Yaanni isaa waraqaa isaa fudhateetuma jaartii tiyyaa dalagaa amata meeqa kaayyateetuma. Firoomsaan mana kana dhufeeni jaartiin tiyya mana keessaa baate. Si galte? Miyyoon narraa qabamtee jirti. Miyyoon narraa qabamtee jirti. Asirratti ilaali. Laal. Si galte? Taayii sabaataan beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Firoomsaan bakka sheeka jabaa. Ani sheeni sawwaa sheeka jabaa ta'e hin beekne. Gizeen kun viidiyoo isaa ilaalu gurbaan ammallee na jalaa namne ani bare dheengadda. Kan inni mana kiyya dhufee shuggutii wajjin na dhufe an shuggutiin isaa akka waa takka nan goone niin beeka. Isa dhiisi kanummaan fadhee waa takka nu goone nuti tuftii guddoo qabna. Abbaan fadhee waa takka nu godhuu hin danda'u. Yoo rabbi taate malee. Si galtee ammallee gurbaan kun sheeka gattee kanarra jabaa ka waan hamtuu dalagu. Achi dhaqeeti waan akkanaa kana deema. Haadha mana kiyyaatiin naa deebisuu hin deemu. Inni yaanni isaa waraqaa isaa fudhateetuma jaartii tiyyaa dalagaa amata meeqa kaayyateetuma dalagaa kaayyatee haadha mana kiyyaa isiin jaartiin tiyya dalayduu isaati. Si galtee sii fi maashoon ammoo waan isiin isinit dalaydee fidde san ni nyaattan. Mee akkaan jeeti. Mee namni gizee mana fi kana keessaa dhiisee namaa dalagu kana takka nama dalaydee beektaa? Manni akka naannillee mudattee jirti. Nama tokkotti wanneen obboleettii xiyyeeftuudhaaf dhaamu. Ani dura kanatti namni mana kiyyaa na baasee amma tokko guutuu na dalagsiise. Amma tokko guutumu. Amma tokko guutuu na dalagsiise. 100 himanii ni feetaa osoo naan hin jiin kallattiidhaan. Fira deemsi hin jee. Akka mana keetti deebiis naan hin jenne akkana akkanaas jee haraara tokko naan uumne akkanuma firra na baase. Deem shaaraa gubbaa deemsi hin jee. Deemii shaaruma gubbaa deeme. An akka nama tokkotti obboleettii tiyyaa wanneen dhaamu akkaan an ta'e kana akkan taane. Osoo beektuu. Osoo beektuu. Laal. Akka hin nyaadhamne. Ani taajir. Fuudhoon fadhe ammaan fuudha. Manni kiyya tajaajila ta'e ta'u. Namaa dalaguu mannaa osoo haadhaa fi abbaa keetii dalaydee haadha abbaan keessan ittiin galmaan sii ga'anii bareedduudha. Dalagaa si geeffatanii mana dalagaa namaa dalaydee jaarsaa jaartiin taa'uu mannaa an dhalaa yoo taate fuudha barbaannaan gamatti barbaaddeen na bira guutuudha homaa rakkoon qabdu. Si galtee ani hedduu takkaan si jaaladha haadha mana kiyyaa laal namaa dalaguu mannaa mee miyyoo tana waan isin jettu amata meeqa namni keenya gizeenii fi biyyarraa si oofe akkam nama daleessiifata si daleeffatee qullaa deembayii siin jedha waan miyyoon jechaa gidduu dhageessa dhalaa meeqaa meeqa kanama dalagaa geessanii daleessiisaniituma deem jedhaniin yaa'oo fettin taphatinii hoo bultii tee keessa deebi hooti bultii tee keessa deebi'uu baatte ta biraatiin ni fida. Yoo firoomsaan mana kana dhufeeni jaartiin mana keessaa baate. Si galte? Akka nama tokkotti wanneen sii dhaamu. Hayyee. Ta firoomsaan asii jira. Firoomsa bara ammaan tana eegee inni sheeka bira deemu taate sheekaa miti wooma fadhee yoo qabu taate. Sheekaa miti. Bakka fedhe dhaqee. Ati womaan anti yaa fuudhi. Gonkuma. Itti geessi siin jettan gatteemi. Laal waan an fuudhi itti geessi siin jettan da'aan an sekkanne kana gatteemi. Da'aan an sekkanne fuuteetuma laal. Amma isheen ani abbummaan fadhi gizeenii fi firoodhaa waan takka godhuuf da'aa godhuuf namni da'aa kiyya maqaa isaa beeku hin jiru. Namni da'aa kiyya kallattiidhaan akka da'aa kanaa da'aa akkasiiti jedhee himuuf hin jiru. Si galtee? Sheeyni isaatis waan takka wanti na godhu jirtu nasiima. Si galtee? Sheekuma san sheekuma inni sheeka iyyee bira dhaga sanu silaa ayyaana argeeni. Waan inni haasuun keessaa hin fuudha haasuma sanu. Si galtee? Faayidaa takka hin qabu. Sheeka jinnii wanni inni haasa'u takka. Faayidaa hin qabdu. Gonkuma faayidaa takka hin qabdu. Mee? Firoomsa ana baxalab godhee si agarsiisa. Firoomsa anarra dhiisi. Akka nama tokkotti jaartii teetiif dhaamsa namni namaa dhaamu dhaameetiin jira. Yoo fi nagaan mana isii kallattiidhaan mana isii keessatti deebinaan bultii isii oowwituudha. Kallattiidhaan edenaa fi galgala boruutii fi galgala iftaan keessa mana isii yoo dhaamsa kana dhageessee deebituu baatte isii ifitti qabate. Bar firoomsaan bar fuudheeti dalagaa geeffatee jechuudha. Si galtee? Akkuma gartee amma dura si godhan san gartee mi? Akkuma amma dura uummanni Oromoo si godhee ijoolleen Oromoodhaa dalagaa fuutee si geeffattee amata meeqas daleessanii. Ka huccuu ittiin deemtuu hin qabne. Deem bahi jennee huccuu qullaa sagalee sana teeme. Huccuu ciramtuu sana wajjin. Qullaa huccuu ciramtuu sana ijoollee Oromoo shaararra qabeen irraa fayyada. Laal akkana laal. Amma isiin numa dalaydi. Firoomsaa himaa shoo ra'aa godhuun hin jettu. Ani immoo gama kiyyaan waaniin si kan hunda gateemi. Daa ajaa'ibaatiin si kan namaa keessa. Inni maal daadhaan fudhayyee sheeka bira dhaqaame daa ajaa'ibaatiin si kan. Kallattumaan dheettee keessaaf. Hookii namaa jaatiitii mana deebisu hookii namaa addunyaa tana dhamu ta'u firoon. Da'aan ni jira bar. Eewwa. Amma fakkeenyaaf sheeka tokko jira. Nutilleen sheeka bira eegee ni dhaqee sheeka san bira dhaqnee da'aa takkaa jira. Dhaqneetuma harkaan hin qabadda na jalaan hafa. Jaartii isaatiin adda ba'a. San booda anis jalaa hin Gisee isa harkaan qabatte inni si gadi. Na jala deema karaa nan deema. Si jala maqu. Takka karaa tokko kana jalaa maqu hin qabu. Hayyee. Maashoo isaatii wal lafe iftuun ta'anii galti. Inni karaa gabatee. Akkana laal. Nuti akka isa goonu bara amma olii. Geeffadhu Isuma kana iftuu teenya obboleettii tiyya qaalii akka nama tokkotti dhaamsinii nan si dhaamu. Jaarsa kee taajir wajjin jiraadha yoo jette kallattiidhaan karaa mana keetii deebi'i. Wajjin jiraadhu gonkumaa isaan barbaadu yoo jette anuu mana kanaan hin ba'u. Wanni ati qabdu hundi tiyya jaarsa kee dhabdee akkasiif beeki. Akka nama tokkotti hoggaa takka dalageetiin 100 malee uffata tokkoon malee gabbee ijoolleen Oromoo qabdee shaararra narraa qayyarte jechuudha. Akkaan antee kanaan ta'ee jettee achiin kutta nin jiraadhaan. Jaarsa keetillee siraa fudhachuun hin danda'a. Akkanaan siin jaa. Yoo deebite kallattiin mana keetti deebiin siin jaa obboleettii tiyya. An akkan siin jaa obboleettii tiyya. Mana keetti deebiin siin jaa gonkuma mana kiyya deebi'uun barbaadu kayyattu yoo taate. An as na qabii achi na qabii maalii cinqii takka hin jirtu jechuudha. Afata naa bitii maal naa ta'ii. Waa hunda kee qeebaladheetiin jiraadha. Yoo kana immoo gonkuma dhalaan akka kiyyaa firaasha kiyya hin jiraatu firaasha kiyya hin galuu jette. Alaa xur karaa mana keetii karaa abbaa mana keetii qaalii deebite. Hin deebitu jennaan ni jira. Namni ni jira. Anuu qaaliidha. Inni illee qaaliidha waliin jiraannaan siin jaa obboleettii tiyya takkanaati. Atilleen dhaamsa kana akka dhageesseen deebisaa naa kennuu dandeessa. Firoomsa sheekaa miti jinnii ta'e bira dhaqi. Ani haadha mana kiyyaa akkam fuudhattu numan fuudha. Miyyoon na jaalattee jirti. Miyyoon laal mana kanaa illee bahuuf illee hin deemtu. As na hojii jiraatti. Iftuu hooti nagaan mana keetitti yoo baatte. Sireen duraan gubbaa si gangalchaa ture san gatteemi. Miyyuma tanaan fuudhee gubbaa gangalcha. An kilmaa afaan Oromoo hanganumaan beeka. Bultii tee keessa deebitaa? Deebi. Hin deebi'u jennaan dhalaan na bira guutuudha. Tun miyyoon narraa qabamtee jirti. Miyyoon narraa qabamtee jirti. Asirratti ilaali. Laal. Sigattee taajii sabaataan beeku. Asirratti gangalchee si garsiisa. Bultii tee feenaan koon mana keetti deebi. Hin barbaadu jennaan Firoomsaadhaaf akka gabra dalage. Firoomsaan mana taa'ee haa nyaatu isaa fi maashoo rabbiitti haa nyaadhaa jeeni. Ati immoo deem dalagi maallaa gizee baatiin guutamte haa si jalaa fuudhu. Laal ani naman dhabuu beekamu dhalaa wajjii bulu. Si galtee maal isin jee? Firoomsaafin umrii tee dalage jennaan umrii tee dalageef. Firoomsaan dalagu bultii tiyya keessaan jiraadha jennaan manni kee si harka. Miyyoon dhaamsa sii dhaamtee jirti. Tun hundinuu kabajaa teeti. Si galtee tun hundinuu kabajaa teeti. Ani immoo amma booda hoo mana keetii deebi'uu baadhu jennaan kabajaa fi jinni illeen takka na bira hin jirtu. Fadhuun fuudha. Fadhuun haraam dalaga, fadhuun halaal dalaga, waa'ee kiyyaa sin naqu, si galtee ati usteen namaa hojjetta. Firoomsa sheeka kee gurra kana jalaan kaadhee takka dhageesseeti. Jaartii mana deebitaa deebisi. Deebisuu baadhu jennaan taajir hoo sheekaati nama abdii jalallee hin jiru ture. Gootummaan nuti qabnu biyya tanaa miti biyyoota addunyaa tana guutuu irratti dalagaa jira. Hojiin nuti dalaynu galma gahaa jirti. Abbaa fedheetu ittiin milkaa'aa jira. Abbaa fedheetu galmaan gahaa jira. Nuti sheekha jettee waan ati jala deemtu. Takkana godhattee akka lukkuu bishaan dhugdee godhattee godhattee akkana fuunee tana muka keessa keenya. Si galtee nagaya feenaan nagaya haadha mana mana deebisi. Hin deebisu hanaa dalaydu naa. Khalaas. Ani waan inni raawwadhu ni raawwadha. Waan inni dalagu ni dalaga. Si galee? Kilma afaan Oromoo.